Finfinneen alatti buufataaleen chaarjii 1,050 akka ijaaraman ministeerri geejjibaa fi loojistiikii beeksise. Ministeerichi guutuu biyyaatti buufataalee chaarjii konkolaataa elektiriikii saffisa 2,200 ol ijaaruuf karoorfachuu isaa ibsuun rakkoolee buufata chaarjii fi bu'uuraalee humna ibsaa furuuf piroojeektiin daandii Itiyoo Jibuutii naannoo Deewaalee fi Galaafiitti hojjetamaa jiraachuu miidiyaaleen biyya keessaa dhaabbaticha hubeeffachuun gabaasaniiru. Abbaan qabeenyaa kaampaanii Meedrook Investment Group Sheek Alamuddin hoteelota sadarkaa isaanii eeggatan 5 magaalaa Finfinneetti ijaaruuf qophii xumuruu isaanii ibsame. Ijaarsi hoteelota intarnaashinaala kun waltajjii guddaa idil addunyaa kan jijjiirama qilleensaa Itoophiyaan bara faranjoota 2027 qopheessitu dursee kan xumuramu ta'us himameera. Guddoon qabeenyaan badhaadhee kun jireenyaan biyya Saudi Arabiyaa kan jiraatan yoo ta'u, kaampaaniiwwan gugurdoo hedduu biyyoota addunyaa keessaa kan qabanii fi qabeenyaan Afrikaa keessaa sadarkaa arfaffaa irratti argamu. Waa'een maseenummaa yookaan yeroo baay'ee sammuu namoota baay'ee keessa kan dhufu dubartoota ture. Amma garuu haalli sun jijjiiramaa dhufeera jedhan qorattoonni damee kana. Qorannoon dhiyeenyaa kana baay'ee akka agarsiisutti dhiironni hedduu barbaadanis dhala godhachuu akka hin dandeenye ibsa. Keessumattuu dhiirota galii gad-aanaa qaban irratti ni heddummaata. Qorannoon bara 2021 Norwee keessatti gaggeeffame akka agarsiisutti daa'imman dhabuun dhiirota warra galii gad-aanaa qabanii parsantii 72 yoo ta'u, kan warra galii fooyyee qabanii parsantii 11 qofa ta'uu agarsiiseera. Waliigalaan maseenummaan warra dhiirotaa waggoota 30 keessatti parsantaa 20 dabaleera jedha qorannoon kun. Pirezidaantiin Ivory Coast Alassane Ouattara jijjiirraa kaabinee isaanii hordofuun obboleessa isaanii Teene Ouattara itti aanaa muummicha ministeeraa taasisuun muudaniiru. Ministeera raayyaa ittisa biyyaa ta'anis itti fufan jedhame. Murteen kun waa'ee hirmaannaa maatii mootummaa keessatti mormii kaaseera. Africa Fact News'tu gabaase. Taphataan sarara fuulduraa Arsenaal duraanii Bakarii Saanyaa Itoophiyaa dhufuun taphoota CB Premier League Itoophiyaa isteediyeemii Finfinneetti taphatamaa jiran daawwateera. OBN's taphataa gara Itoophiyaa dhufe kana simachuun kennaa suuraa iddoo hawwata turizimii wancii agarsiisu badhaaseera. Biyyoota Afrikaa keessaa Itoophiyaan baajata humna raayyaa ittisa biyyaa cimsu ramaduun sadarkaa tokkoffaa irra jiraachuun gabaafame. Akkaataa ramaddii baajata humna raayyaa ittisa biyyaa biyyoota Afrikaa tokko hanga 3 jiran Great African kaa'een Itoophiyaan waggaatti doolaara biliyoona 2.9 kan ramaddu yoo ta'u, Keeniyaan Itoophiyaatti aantee sadarkaa lammaffaan waggaatti doolaara biliyoona 1.3, Taanzaaniyaan baajata waggaatti doolaara biliyoona 1.2 ramaduun sadarkaa sadaffaa qabatteetti.